wali wanti jechaa deemna. Akkam jirtan fayyaadha nageenya isin baraadha. Xiqqoo daqiiqaa muraasa tokko waan faarsitee bultoonni short memory qabduu fi waan waa yaadannee fi xiqqoo tokko waa yaadachiifna jechuudha. Wanna yaadachiisuu barbaadu maali? Faarsee bultoota haaraya rukkii faarsee bulaa garaa guuttachuudhaaf rakkoon Oromootti mul'anne. Faarsee bulaa jiruu biyya guddatte keessatti jijjiirachuu dadhabee biyya agartee Afrikaa keessaa number 1 economy kuftee beelli itti buute. Mootummaa waa takka harkaan qabne mindaa baasuu dadhabe kajeeluudhaaf biyya galuudhaaf waan hin jirreen faarsaa jiru waa yaadachiifnaa jechuudha. Maal yaadachiifnaa? Arra wannin yaadachiisuu barbaadu faarsitee bultoota rukkii kana xiqqoo akka isaaniif duuba deebi'anii short memory qabanii beektu. Akka malee waa dagatan, akka malee waa hirraanfatan. Waan arra jedhan, waan kaleessa jedhan hin yaadatanii, waan bor jedhan, waan bor dubbachuu deeman, waan arra dubbatan bor itti qaanfadha jedhanii itti yaadan jechuudha. Faarsee bulaa jechuun garaa isaa tokkocha malee waan jedhuu fi waan duraan dubbachaa ture waan agartee arra jedhee bor akka agartee itti qaanfachuu deemu jecha hin laallatu yaadee hin dubbatu jechuudha. Eenyudha? Faarsee bulaanii jechuudha. Duuba faarsee bulaan rakkoon isaa maal seetan? Wanni isaa hin galina gammaa. Mee Abba Jaawar duuba deebina. Abba Jaawar Mahamadii gaafa biyya galuu irraa jalqabee hanga irratti waan dalagaa ture. Achi durallee gaafa bara qabsoo qeerroo hangan goolabin dura umrii isaa gabaabaa kana keessatti waan qabsoo Oromoo keessatti hojjechaa ture. Nu lafa kaayee jira jechuudha. Yaada qabuuf waan umrii isaa gabaabaa kana keessatti dalage umrii isaa xiqqaa kana jechuu kiyya. Rabbi umrii haa dheeressu ammallee. Nu lafa kaayee ture jechuudha. Maal nuun jedhe? Gaafa qabsoon qeerroo goolabamtu Oromiyaanii bilisoomnee jirra jedhe jechuudha. Dhugaadha nuti bilisoomnee jirra jenneetiin waliin wanti jechaa turre jechuudha. Dhiichisaa turre jechuudha. Mootummaan ka Oromootii jedhe. Yes, ka Oromooti dhugaadha jenne. Yoomidha? 2018 jechuudha. Bara qabsoo qeerroon goolabdee namicha nu gane kana achirra keenne jechuudha. Maal jenne? Oromiyaan bilisoomtee jirti. Uummanni Oromoo sabaaf sablammoon Itoophiyaa bilisoome mootummaa gabroonfataa jalaa walaba bahe. Mootummaan kunis ka Oromoo ka nama Oromootiin hoogganamuu jenne mirkaneeffanne jechuudha. Itti amanne jechuudha. Okay, Abba Jaawwee kiyya dhugaa jette jedhe. Okay, adeemsa keessa gaafa namichi kuni baabura qabsoo Oromoo irraa nama harcaasuu jalqabe. Gaafa ni Bahar Daaritti dhaqee Oromoo kan dikkeesse sabboonummaa jedhirraa jalqabee ija shakkiitiin ilaalaa turre jechuudha. Achi booda istaachuu Minilikii fi mootummoota gabroonfataa nu fixaa ture. Harma nu ciraa ture, harka nu muraa ture. Gaafa inni biyya Chaayinaa tolchee galchuu itti dammayne jechuudha ribarra. Itti dammayne jechuudha. Gaafa kana Abba Jaawar faan Leencoo Lataa faan aanolee dhaqanii waan Minilik nu godhaa ture. Uummata Oromoo yaadachiisuudhaan bifa mormii fakkaatuun dhaqanii mormanii jechuudha. Okay. Ofii. Osoo adeemsa keessa deemnu mootummaan kun jijjiiramaa sabboontota Oromoo harcaasaa kaan hidhaa kaan nyaachaa kaan maal godhaa haga Lammaa Magarsaatiin ga'utti gaafa inni harcaase nu hundinuu hayyoota Oromoo dabalatee warra sabboontota falmatu dabalatee ija shakkii irratti uummanne falmaa turre falmii jalqabne jechuudha. Maamee welcome baga dhufte. Falmii jalqabne jechuudha. Faarsitee bultoota kana waa yaadachiifna beektaa. Faarsitee bultoonni short memory badduu qabdi beektaa. Badduu qabdi.
akkuma jedhan harree udaanisiitiin guban jedhan nuti agartee sagalee isiitiin waan isaan kana dura dalaganii yaadachiisaa maarree jechaa sagalee masaaniitiin viidiyoo isaaniitiin adabaas geenye galata rabbii moohannee jirra magaalarraa galchine ummata Oromoo biratti funyoo boolla udaanii buute goonee jirra jechuudha. Kanatti amana Oromoo. Kanatti amana magaalarraa galchine bar. Moohanne nuti falmattoonni haqaa jechuudha. Moohannee jirra jechuudha. Amma gaafa kana Jaawar Mahammad bilisoomni jedhee jira. Mootummaan ka Oromoo jedhee jira. Oofi waa hedduu barcumaa jala qabna jedhee namicha jala nu qabsiisee waliin qabaa turre. Kana hunda ka gooneef maalidha? Mootummaan dhiigaa fi labsee qaqqaalii qeerroo Oromoo hawaasa Oromootiin waan dhufee fi namichi kun nunganu gaafa gartee filmaanni yookiin ammoo kan geggeeffamu ta'e ce'umsa kanarratti mo'annee biyya kana demokraatessine akka nama kamuufuu ta'utti mootummaa haaraa ijaaranne kan jedhu abdiidhaan deeggaraa turre jechuudha. Namichi akkas hin taane Lammaa Magarsaa ka du'a malee wanta akka gargar nuun baaftu jedhe in harcaasee Hacaaluu Hundeessaan ajjeesee hayyoota Oromoon hidhee ni ganee maal godhee kan qeerroo qabsoo wareegama qaqqaaliidhaan lubbuutti wareegdee isaan achirra keetti opiniyoon dhabamsiifte jechuudha. Hoggantoota qeerroo nama sabboona jedhanii shakkan kamuu dhabamsiisanii jechuudha. Okay. Yaa duuba faarsee bulaa keenya. Yaa faarsee bulaa kiyya. Yaa faarsee bulaa rukkii amma Ameerikarraa mootummaa Afrikaa keessaa number 1 economiin kufee biyyi beeloftee biyya beelan number 1 taate tokkoffaa taate kana kajeeluudhaaf asii faarsitee jiraachuu barbaaddu. Duuba wanni si himnu Jaawar Mahammad kana hundaa jechuu nuti ni beeyna inni illeen if beekaa jechuu. Laal Jaawar Mahammad deebii wanni sii ta'u duuba ati amma Jaawar Mahammad diqqeessuudhaaf Jaawar Mahammad bilisoomne jedhee Jaawar Mahammad agartee du'a malee sagal gubadhee sagal gara gaggala malee wanni Oromiyaa keessaa na baasu hin jiru jedhee Jaawar Mahammad Oromiyaa nu bilisoomne nuun jedhee nu sobee nu gane Jaawar Mahammad mootummaan ka Oromooti jedhee Jaawar Mahammad barcumaa agartee Abiy jala qaba jechaa ture Jaawar Mahammad maarree bilaa jechaa ture. Kanaani siyaasaa rakishaa kan ilmaan xixiqqishoonu ittiin waan akkasii ittiin geggeessu siyaasaa ittiin dalaguu daldaluu qaanfattu isin irratti ittiin daldalaa jirtan jechuudha. Warri akka keessanii kun waan dhufaa jiruuf waan gaafiin hin oolleef warri shoorti meemorii qaban warri siyaasan akka itti geggeeffamtu beeyne warri garaaf jiraatu warri garaaf mootummaa faarsu gaafilee akka amma warri faarsee bultoonni biyyoota alaa kan daaspooraa keessa jiran amma gaafataa jiran akka dhufuu deemtu waan beekuufi waggaa tokko lama dura deebii gaarii isinii deebisee jechuudha. Deebii gaarii quufsa isinii deebisee jechuudha. Gaafiin akkanaa akka ka'uu deemtu mootummaan kun gaafa opshinii dhabe warra garaaf jiraatu akkanaa kana laast opshinii irratti itti fayyadamuudhaaf gaafa itti fayyadamu ammoo yaada mormuu waan hin dandeenye yaada waan hin qabneef waan Jaawar Mahammad kana dura hojjechaa ture ummata gartee ittiin confuse gochuudhaaf ummata ittiin burjaajessuudhaaf akka waan akkanaa kana odeessan Jaawar Mahammad kana jedhe Jaawar Mahammad kana jedhe Jaawar Mahammad kana jedhe waan beekuuf nama kana rabbitu beeksise rabbitu agartee raaga siyaasaa kana beeksise kana waan beekuufi deebii gabaabaa tokkoon garuu waan guddaa ta'e isinii deebise jechuudha. Isin garuu yaaddan hin beektan sammuutti yaaddan hin beektan mee amma namni gaafii san hubatu deebii san hubatu jira. Deebii arra faarsee bulaan arra Jaawar Mahammad xiqqeessuudhaa fi parsanaalii godhee ittiin arrabsaa jiru Jaawar Mahammad kana jedhe ka ofii isaaniitu uf hin beekne ka ofii isaaniitu agartee mootummaa kan arrabsaa turan yeroo namni silaa mootummaa deeggaruutu arrabsaa turanii yeroo mootummaan uf jibbaatee harka ofirraa fuudhee harkaan lafa qabachaa jirutti arda garaa guuttachuudhaaf jecha waan hin jirreen parsonaaliidhaan Jaawar Mahammad arrabsanii mootummaa kana aangorra tursiisuu barbaadanii jechuudha. Mee warreen akkanaa kana deebii shoortii ta'uuf Jaawar Mahammad deebiseef jira eenyutu yaadata Oromooti isin keessa ni yaadattu mee deebii gabaabduu Jaawar Mahammad waggaa takka lama dura deebise waggaa lama almost waggaa lama iyyuu waan ga'eesse waggaa tokko ol jechuudha. Deebii gabaaba Jaawar Mahammad deebise silaa namni deebii san gurra matatti gaqqaawu dhageeffate ijaan arge
arra sila waan akkanaatu haasa'uu sila irraa malu jechuudha. Mee deebii gabaaba Jaawar Mahammad faarsee bultootaaf deebise eenyutu yaadata? Eenyutu yaadata? Ni yaadattu? Faarsitee bultoota ni yaadattu? Haqaaf bultooti hoo mee haqaaf bultooti yaadattu? Mee xiqqoo mee akkasin deebiftanii silin xiqqoo mee. Mee yaali godha? Mee deebii Jaawar Mahammad ganna tokko dura deebise. Waan deebisaa nama kamuufuu ta'u akka gaaritti lafa kaa'ee jira. Eenyutu yaadatame? Faarsitee bultoonni beektaa yaadattu, amma itti himnu malee yaadattu. Isin warri haqaaf bultoonni yaadattu. Mee deebisaa Jaawar san eenyu yaadata? Deebisaa Jaawar Mahammad short and clear qulqulluu kan taate firaa fi diinallee akka ta'utti inni deebisaa lafa kaa'e waggaa takka dura eenyutu yaadata yaa Oromooti? Eenyutu isin keessa yaadatame? Ni yaadattu? Aboon jiru akkam isaa mee barreessame? Yaadattan bakka yaadattanii akkam yaa Rabbi akkam isaa? Deeggartoonni haqaatis gaa falmattoonni haqaatis akka faarsee bulaa taatan akka laal dubaanaat isinitti hima yaa faarsitee bultoota yaa agartee warra agartee garaaf jiraachuu barbaadu warra agartee deebisaa Jaawar Mahammad waggaa takka dura akka gaariitti deebiseef dagate yaa warra agartee waan Jaawar Mahammad kana dura hojjechaa tureen xiqqeessuu barbaaddu yaa faarsitee bultoota short memory yookiin ammoo waan kaleessa jedhe yaadan yaa faarsitee bultoota mootummaa waa takka yaada hin qabne mootummaa kan aangorra tursiisuuf jecha akka nama bishaan fudhatee hoomacha qaqqabatu yaa faarsitee bultoota keenya deebiin gabaaban Jaawar Mahammad isinii waggaa takka dura deebise hin gaabbu laalga ani hin gaabbu jedhe la Jaawar Mahammad maalin jedhe faarsitee bultoota nama laal isa xiqqeessuu barbaadanii inni waggaa tokkoof dura deebisee jira jechuu ani hin gaabbu maaliif mootummaa Oromoo jechuu hin gaabbu bilisoomne jechuu kiyyaaf ittiin gaabbu barcuma Ashaagiree yookiin obbo Qumaaruu jala qabna jechuu kiyyaaf ittiin gaabbu isinii galaami isinii gala yaa warra short memory qabdan Jaawar Mahammad agartee waan inni godhaa tureen xiqqeessuu barbaaddan Jaawar Mahammad ittiin gaabbuu an hin gaabbuu jedhee gabaabaan shortiidhaan gaaf deebii bareedduu gabaabduu isinii deebisee jira. Garuu kitaabni hin gaabbuu sun fuula 500 taateewwan waggaa 7-8 dabarte haala jireenya sarraa jalqabee hanga qabsoo 2018 hanga har'atti hanga guyyaa kitaaba eebbisutti wanni isin sila haasa'uu maltan hundinuu achi keessa jirti. Eenyudha? Yaa faarsee bulaakii, yaa faarsitee bultuutiyya, yaa garaa guuttattuuf jiraattu, yaa agartee kan rakkoon sabaa isaan biratti jookii itti fakkaatu. Yaa faarsee bulaa biyya Ameerikaa kana keessa jiraachuu dadhabdee kunoo makiina namaa konkolaataa namaa ooftan jedhan. Konkolaataa namaa ooftanii mana namaa keessa galtan jedhanii. Yoo namni alaalaalu bar namni kun ilmi banii Adam kuni wallahi walqixa fakkaata bar. Isa daawwanni isaan faarsanii jiraachuu barbaadaniifi biyya kana keessa jiraachuu dadhabanii bakka jira waan hin qabneef homeless waan ta'aniif namarra dipendi ta'anii waan jiraataniif biyya galanii ritaarimantii bahanii jiraachuu barbaadan jechuudha. Isa dubbiin akkasii adaan nuun galle amma nuu galteera. Akka odeeffannoo qabnutti warri faarsee bultoonni kun hedduun isaanii homelessiidha. Nama tulaaqanaaf jimaa irraa baasaa konkolaataa inni magaalaa keessan ittiin deddeemee waa ittiin wanta jedhu hundaa'u namatu kenna ergifata. Jireenyi inni jiraatus mana namaati. Isaan jiraatan jechuu hedduun isaanii. Nama jiruu isaatti qabsaa'ee jiruu isaa fooyyessuu hin dandeenyetu Oromoodhaaf qabsaawaa jedha. Adeeroo qabsaa'e mootummaa kan kee faarsi jiraadhu rakkoon hin jirtu. Si galaami. Wallahi
ummata bara asitti bari jiruu jijjiiruu dadhabee lafa agartee biyya opportunity qabdu, biyya carraa qabdu, biyya agartee keessa jiraachuu dandeettu. Ummata keessatti jiraachuu dadhabeeti riskii ummata miskiinaa achitti eegime akka aarsi godhu laala. Muniiriin dadhabe, Muniir keenya bahitii keessa deebime. Riskii miskiinaa achitti kajeelala, riskii miskiinaa achitti kajeelala. Isini galaami. Ama namni laal, namni siyaasaa dalagu, waggaa 20 siyaasaa dalagee, ana agartee umrii kiyya guutuu siyaasa keessa jiraachaa ture, muuxannoo siyaasaa qaba, maarree qaba, maarree kijiba akkanaa kan dhiisa. Adeeroo siyaasaa soo beeytanii parsanaalii namatti hin deemtan, parsanal gootanii laal. Jaawol amma yeroo isin mootummaa keessan faarsitan wanni isin fakkaatu yoo mootummaa yoo Jaawar Mahamad parsanaalii isaa arrabsuudhaan xiqqeessuudhaan social media kanarratti waan akkanaa kana yoo ol baatee haasoftee ati mootummaa kan kee siyaasaa geggeessaa fi jirta sitti fakkaata jechuudha. Sitti fakkaata jechuudha. Garuu uummanni Oromoo si madaalaa jira. Ati nama akkam akka taate nama xiqqaataa siyaasaa hin beeyne waggaa 20 dhiisi guyyaa 20 siyaasaa xiinxalee hin beeyne. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi aziza welcome. Akka ta'e uummanni Oromoo kuni si xiinxala daawwitii keessi kaayee si xiinxala walaal. Si caalaa uummata si hordofuutu si beekaa beeki. Xawal waallee akkam akka taate. Up and down gara gaggaluu siyaasaa wallaaluu kan kee gama sitti oowwitetti ati jiraachuu uummataaf osoo qabsaa'uu hin taane garaa kan keetiif qabsaa'uu filachuu akka ati taate asoo kana durallee qabsoo keessatti kireeditii qabaatte. Kana booda si agartee ati akka funyoo boolla udaanii buutee dhabamtee jirtaa jechuudha. Eenyudha faarsee bulaan faarsee bultuun yeroo kanatti yeroo galgalaan yeroo mootummaan agartee dandammii dhabee asii fi achi waan qabuuf kagadhiisu walii wallaalee asumata agartee afooshaa addaa yaamee waliin mari'ata. Afooshaa ganda keessaa isa yaama, barsiisaa isatu yaama, barataa isatu yaamee walitti qaba. Milishaa walii qabee mariisisa. Maarree maangoo artistoota jedhee warra agartee baandii mootummaa jechuun artistoota miti sun artistoota haqaati miti. Artistoonni haqaa warra agartee akka Hacaaluu Hundeessaa fa'aa warra dhugarra cichanii du'an jechuudha. Artistoota garaa agartee kan diraamaa ittiin dalaguudhaaf baandii mootummaati jechuudha. Tuni baandii mootummaati. Mootummaa yeroo barbaadetti itti fayyadama, yeroo barbaadetti achi deebisa, storage deebisa jechuudha. Si galaan. Yeroo barbaade artistii yaama, yeroo barbaade qeesii yaama, yeroo barbaade sheekota walii qaba. Mootummaa fi jibbaatee waan qabuuf gagadhiisu walii wallaale. Mootummaa biyya beelatti buuse. Muniiroo kaabiraan kee mul'atu bar. Afrikaa keessaa beelan rakkoodhaan cinqaadhaan dararamaan biyya number 1 tarree durarratti argamtu. Kana kan godhe Abiy Ahmed mootummaa dhumarra jiru mootummaa agartee murna maafiyaa gurup ka yaa rabbii kiyyati yaanna baasii irra jiru. Adeeroo galgalaan dhuftee sanuu ati mootummaa faarsuu dhiiftee nama dhuunfarratti xiyyeeffattee nama dhuunfaa rabsita. Egaa wallaalummaa xiqqaatummaa kan kee siyaasaan waggaa 20 dhiisi nama guyyaa 20 siyaasaa xiinxale wallahi hin fakkaata sa'a 20 jechuudha guyyaa 20 dhiisi. Ati nama Ameerikaa keessa seera waggaa 10-15 akkas jiraatee seera Ameerikaa hin beekne yaa faarsee bulaa kiyya yaa faarsee bulaa kiyya ati bar nama seera biyya Ameerikaa kana hin beekne bar. Seera biyya Ameerikaa kanatti ati nama harkaan dhoofte jechuudha hagam takka akkasii adabu nama hin beekne barate. Egaa siyaasaa borda bartuu jettee obboleessa kan kee kan agartee kan yeroo rakkoo si dura sitti dhufu. Har'a ati rakkoo yoo si mudatte Atlaantaa keessatti obboleessuma kan kee harkaan dhooyti kana si dura sitti dhufu obboleessa. Maaliif yeroo siyaasaa wal falman siyaasaadha. Yeroo agartee ammoo siiriyasii rakkoo dhimmi rakkoo namarra dhufe isumaatu nama kamuu caala sitti aana jechuudha. Isumaatu sitti aana. Ati duuba amma siyaasaa waggaa 20 tamnaa xiinxalte obboleessa. Siyaasaa waggaa 20 tamnaa xiinxalte
ati namni of control godhuu hin dandeenye namni seera biyya kanaa hin beeyin kakka badawa kaleessa namni badawa kaleessa biyya alaati dhufe iyyuu bari Afrikaa dhufe orientation fudhatee dhufa bari gatii hagam akkasi kaffalchiiftu akkami wallaalte ati harkaan nama dhawu adeero biyya teknooloojiin ture kaameraan bakka hunda jiru yaa xiinxalaa siyaasaa waggaa 20 harreen yaada kutte jennaan ifi gabaabsitee jedhan laali ijoolleen akkas wal daddarbinaa waan ofii sirbitu seeti jedhan si gala in quuftan amma sin xiqqoon quuftanii mee seera biyya kanaallee barachuu qabda seera biyya kanaallee hagam takka akka gatii nama kaffalchiisu hagam takka agartee homeless akka nama godhuu deemu namni seera hin beeyne kan biyya kana keessa tarkaan namatti deemu akka keessanii kun adabbii dhandhamuu qaba beekta dhandhamuu qaba beekte dhandhamuu qaba adabbii akka gaariitti dhandhamuu qaba jechuudha. Kanaaf Oromoon isin bartee jirti waan isin keessa jiru akka ekstreetti isin laaltee